Odujo. Tajaajila geejjibaa fedhii hawaasaa hangitu kennuuf akka hojjetu abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa beeksise. Oromoonni buqqaanii magaalaa Adaamaatti mana ijaaramee fi itti galan hojjetanii jijjiiramuuf qophaa'u himan. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya OBN irraa oduu sa'aatii kanaan isinitti himaa oduu waliin beezaa biyyee. Harka fuuni akka moltan kabajamtoota daawwattoota keenya stuudiyoo Finfinnee irraa oduu sa'a kanaaf jennee qabannee dhiyaannee irraa aan Tigisti Farraatii turtii muraasa booda walitti deebina. Rakkoo bulchiinsa gaarii damee geejjibaa furuun tajaajila fedhii hawaasaa hangitu kennuuf akka hojjetu abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa beeksise. Raawwiin hojii abbaa taayitichaa qoratamaa jira. Anwar Jamaal. Rakkoolee bulchiinsa gaarii damee kana keessa jiru furuu irratti xiyyeeffateera. Abbaan taayitichaa caasaalee isaa godinaalee fi magaalota waliin raawwii hojii kurmaana lammaffaa Adaamatti qorachaa jira. Haaromsaas hojiileen tajaajila fooyyessuuf hojjetaman fooyyee ta'anis ammas garuu humna ol fe'uu, taarifa ol kafalchiisuu, riifoormii hojiirra oolchuu dhabuu, balaa tiraafikaa hangee dam hir'isuu dhabuu fi waldaalee bifa haaraan gurmeessuun hanqinoota jedhameera. Hirmaattonnis tajaajila geejjibaan fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf hojiin bal'aannuu hafaa jedhan. Geejjibni karaa seera qabeessa ta'een karaa ummata qaqqabuu danda'uun karaa balaarraa bilisa ta'een akka ummata tajaajiluu danda'u qaamni hundinuu harka wal qabannee deemuun barbaachisaadha. Gara ummataatti yoo deebi'e ummanni mirga isaatiif falmachuutu irra jiraata. Taarifa isaa beekuutu irra jiraata. Qaamni geejjiba keessatti hojjetu qoftiin seeraan alummaa hir'isuu hin danda'u. Dhiyeessiidhaanis wal qabatee hanga danda'amaa ta'e dhiyeessiin ummata keenya biratti akka qabu wanti hojjechaa jiru jira. Ammas guutuudha wanti jennu hin jiru. To'annoo daandiirra kaasa sabdummaarraa bilisa gochuudhaaf hojiilee jalqabnee jirra. Almost daandii qabannee jirra. Xumurreen jennu rakkoolee baay'eedha. Karoora mataa isaa dandeessisni baasnee irratti hojjetaa jirra jechuudha. Hanqinaalee gurguddaadha jennee ilaalle sana kurmaana lammaffaa kana keessatti karaa guutuu ta'een hiikuudhaaf itti adeemnee jirra jechuudha. Injiinar Taakkalee Uumaa hoogganaa abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaati. Kurmaana lammaffaa kanarratti inni guddaan jijjiirama finna jennee kan hojjechaa turre seektara kana nama barateen tajaajila kenna waan ta'eef nama barateen qaama humnaa fi dandeettiif fi komitmentii qabuun guutuun dura jiraatanii itti galle inni kallattuma hundaan galma ga'ee jira. Haalli waliigalaa balaan tiraafikaa du'aatii namarra ga'aa jiru hir'atee jira. Inni waa tokkodha, waa guddaadha. Garuu immoo akkaataa karoora guddinaa fi ce'umsa dinagdee naannoo keenyaa kan waggaa 5 karoorsinitti garuu galma sana ga'uu ammayyuu nu yaafachaadha. Kanaaf yeroo hafe keessatti galma sana ga'uuf bal'inaan hojjechuun irra jiraata kan jiru iddoo qaawwaan itti argamedha. Lammaffaa dhiyeessii tajaajila geejjibaa wajjin wal qabate uummanni keenya bal'aadha, sochiin uummata keenyaa, sochiin naannoo keenyaa bal'aadha, dinagdeen keenyas bal'aadha. Isa wajjin wal qabate qabeenyi konkolaataa naannoo keenya jiru qabeenya dhuunfaati, qabeenya abbootii qabeenyaati. Garuu qabeenya abbootii qabeenyaa kana qindeessinee sirnaan hoogganuu, sirnaan bobbaasu. Taarifni kanaan dura rakkina ture, taarifni sun akka waliigalaatti tokkoffaa imalaa akka miinetti, lammaffaa immoo abbaan qabeenyaas tajaajila innaa kennu akka miidhametti gamalachuun sirriitti ilaalamee taarifni fooyya'ee gadi bu'ee jira. Jijjiiramni eegalee cimee itti fufaa jedhan Injiinar Taakkaleen. Dinagdee naannoo keenyaa, dinagdee biyya kanaatti kan baadhatee deemaa jiru, ce'umsa dinagdee keenyaatti kan deeggaraa jiru, as keessatti sochii namaati jira. Kanarraa ka'uudhaan yeroo nu hafan karoora baranaa, baajeta baranaa keessatti hojii bal'aa hojjennee dafnee keessaa boonurra jiraata kan jiru irratti walii galla jechaadha. Oromoonni buqqaanii magaalaa Adaamaatti mana ijaaramee fi itti galan hojjetanii jijjiiramuuf qophaa'u himan. Simannaan uummataas nu gammachiiseera jedhan. Biraanuu Heeluu dabalata qaba.
Magaalaa Adaamaatti marsaa jalqabaan abbootii warraa 474 mana ijaarameefitti gale. Namoota kanneen keessaa tokko obbo Haayimed Qaadii Kaadirii. Isaanis magaalaa Jigjigaa jiraataa turani. Hojiin isaanis daldalaaf konkolaachisummaa ture. Haadha warraa lamarraa ijoollee 10 qabu. Haati warraa tokko Oromoodha, kan lammaffaa Sumaaleedha. Isheen Oromoon ijoollee ishee 4 waliin Jigjigaa baate. Isheen Sumaaleen achumatti ijoollee ishee 6 waliin hafte. Obbo Haamadis obboleewwantu gargar ba'e jedhu. Gaafa adda baanu immoo ijoolleen ani fudhee ka'e tahaati Oromoo jarri kun jara sanitti bu'an. Jarri sun immoo jara kana duuka bu'an. Akkasitti gadda lamaan adda baane jechuudha. Amma booda hojjannee jijjiiramuuf of qopheessines jedha. Garuu mootan injifachuudhaaf nuti dhalli xixiqqaan lafaa dhufuu jiru kun dargaggeessi wal bira dhaabbatee wal ijaaree sagalee tokkoon akka sammuu tokkootiin yaaduutitti akka nama irree tokkoon dalaguutitti tokkoomee hojiidhaaf kana booda hojiitti bobba'uudhatu irra jiran jedha. Adde Dastuu Toofiqis mana isaanii tollaa isaanii waliin argine. Eega makiinarraa buune ilaa ammaa gargaarsi nu kannaa jira jechuudha. Tajaajila adda addaa nu kannee hedduu kanaaf gammannee jira. Mootummaan Oromoodha harallee borullee haa jiraatu. Jireenya keenyaaf waan xiqqaa mootummaan waan xiqqaa nu kannee hojjennee duranis hojjennee jiraanna teenyee jiraannu xiqqaa nu kannu guddaa kannu dalaynee hanga mana keenya kana ka jijjiirannullee mootummaa teenyee gana hin eeggannu jechuudha. Akkaataa carraa barnootaa argachuu danda'an irrattis gaaffii barattoonni gaafataniif itti gaafatamaa waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Turaa Gizaaw deebii laataniiru. Isin barachaa jiruutiin jidduu murii amma yeroo ammas seemister foormii hundi gunnees jira. Garuu yeroo achi ol dhufnu bulchiinsi aanaa achitti haala isin hojjeessaniiti achi ol dhaqaa achi haala isin hojjeessan oolan wanta foormii kan iimeeliin isin ergamnaam jedhan yeroo erganii garuu guyyaa dhufne namoonni dubbisuu gadi laanqaama. Kiliraansiin isaanii akka dhufu harargee lamaan waliin mari'achuudhaan harargee bahaatiif harargee lixaa waliin ariitiidhaan kiliraansiin isaanii kennamneef waan ta'eef kiliraansiin isaanii yoo kennameef nuti manneen barumsaa keenya keessatti galchinee barsiisuudhaaf sirriitti hojii maraayyuu fidnee jirra jechuudha. Namoota kanneenis gurmeessuun hojii keessa galchuuf hojjetaa jirra jedhan obbo Turaan. Itti gaafatamaa waajjira dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Araarsaa Mardaasaa muuxannoo qabdaniin akka hojjettaniif deeggarsi bulchiinsa magaalichaa isin waliin jira jedhan. Isinis uummanni keenya ummata magaalaa Adaamaatiin tokko taatanii keessummaa osoo hin ta'in hojii keessan dhimmoota isin hanqatanillee yoo jiraatan isin wajjiniin taaneetti guutaa jiruu keessan cimtanii akka itti fuftan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Magaalaa Adaamaatti manneen jireenyaa 2000 ijaaruuf karoorfame keessaa hanga ammaatti 913 xumurameera. Hoogganaan biiroo maallaqaaf walta'iinsa diinagdee Oromiyaa obbo Tolasaa Gaddafaa mootummaan naannoo Oromiyaa lammiilee isaa buqqaan deebisee dhaabuuf ammas cimee hojjeta jedhan. Kun jalqabbiidha malee uummanni buqqa'e baay'ee guddaadha. Hojiin deebisanii dhaabuu manatti galchuu qofa miti. Jireenyaatti akka deebi'an hojii guddaatu jira. Abbootiin qabeenyaa magaalota 11 keessatti tumsa wal fakkaatu godhanis baay'eedha. Kanaaf warra tumsa godhan hundumaan carraa kanaan bakka mootummaa naannoo Oromiyaa bu'ee galata guddaa dhiyeessuun barbaada. Manneen jireenyaa magaalaa Bishaan Gurraachaatti Oromoota qeerraa buqqaaniif ijaaramaa turetti buqqaatonni galuu eegalan Margaa Saffaa. Manneen jireenyaa lammiilee Oromoo naannoo Somaaliirraa buqqifamaniif magaalaa Bishaan Gurraachaatti ijaaramaa ture maatiif kennamuu eegaleera. Qaamoleen hawaasaa garaagaraa magaalaa Bishaan Gurraachaaf Shaashamannee keessa jiraatanis hawaasa Oromoo naannoo Somaaliirraa buqqifamuun rakkoo keessa turan iddoo manneen jireenyaa lammiilee kanneeniif itti ijaaramaa jiru magaalaa Bishaan Gurraachaatti argamuun simannaa ho'aa taasisaniiru. Buqqifamtoonnis kan gammadan ta'uu himaniiru. Galatooma akkana nu dhaabbachuu keessan gammachuu guddaan nu dhaga'ame. Oromoon ajirtan kun xiqqaa guddaan keessan nagaa nu jiraadhaadha. Rabbiin obboleeyyan kan isin fide rabbi galanni rabbiiti. Ilmaan Oromoodhaa galatoomaan isin jaadura. Nu dhaabbattanii nu simachuu keessaniif nu cinaa dhaabbattanii eegaleerra ilaa ammaan tana nyaataa dhugaatii keenyaan nu cinaa dhaabbattanii simachuu keenya kanaafuu gammachuu guddoo takkaan dhaga'amee jira. Oromoo teenya keessa jirra haalaan baay'ee galatoomfanna Oromoon teenyaas haa galatoomtu jenna. Abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaas iddoo kanatti argamuun baga nagaan dhuftan jedhan buqqifamtoota gara iddoo kanatti dhufaniin. Mana keessa dhuftanii rabbi mana keessatti nagaan isin haa jiraachisu.
Sirna simannaa fi kennaa manneen jireenyaa kanarratti argamuun baga nagaan dhuftan jechuun haasawa kan taasisan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Bishaan Gurraachaa obbo Joollaa Lammaati. Ijaarsi piroojeektii manneen jireenyaa magaalaa Bishaan Gurraachaatti ijaaramaa jiru abbootii warraa 2000 yoo ta'u hanga ammaatti marsaa tokkoffaan abbootii warraa 60 walumaa galatti maatii 253 ta'aniif kennamuu himaniiru. Milkaa'ina ijaarsa piroojeektii manneen jireenyaa kanaaf qaamoleen hawaasaa garaagaraa magaalaa Bishaan Gurraachaa, Shaashamannee, Aanaalee fi magaalota godina Arsii Lixaa keessa jiraatanii tumsa olaanaa taasisaniirus jedhan. Haalli keessan nama bochisa, haalli keessan nama yaachisa. Sabiyyii ijoollee xixiqqootu jiran si wajjin dararamaa ture. Kanaafuu Oromoonni godina Arsii Lixaa, magaalaa Shaashamannee, magaalaa Bishaan Gurraachaa, kaabaa kibbaa walitti yaa'ee isiniif haala mijataa uumuuf erga guyyaa isin buqqaataniiti buqqa'ee teddoo kana oola jechuudha namni isin haala mijeessuuf. Jaalalaa fi kabajaan isiniif qabnu guddaadha. Dhukkubbiin keessan hammeenyi isinirra gahe kan keenya maraati. Isinittiin dhiifnu isinirraa qooddannaa jedhan obbo Joollaan. Kan uffata lama qabu tokko isinii kennee, kan caammaa lama qabu tokko isinii kennee addaan qoodannee Oromummaan achi keessatti calaqqisu guyyaa har'aarraa walirraa fudhannee rakkoo kanatti hin jiraanna jechuudha. Miidhamni uummata keenya daangaa Sumaalee fi keessa Sumaaleetii buqqifamanii yoomuu kan dagatamuu miti kan jedhan itti gaafatamaa waajjira dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Dastaa Nageessooti. Buqqa'uu isaanii qofa seenaan ka yaadatu qofa osoo hin taane warra buqqaan kana deebisnee ijaaruun gadi dhaabuun mana itti godhuun qe'ee itti godhuun seenaa biraa galmeessuuf uummanni magaalaa Shaashamannees uummanni Bishaan Gurraachaas tumsa hedduu godhanii jiru. Tajaajiloota garaagaraatti qindoominaan hawaasichaaf guutuuf kan hojjechaa jiran ta'uu obbo Dastaan dubbataniiru. Hawaasni asitti gale kun daa'imman isaa innaa gabaabaa keessatti gara mana barnootaa deemuu qaban. Hawaasni asitti gale kun yeroo gabaabaa keessatti tajaajila fayyaa argachuu qaban. Hawaasni asitti jiru kun yeroo gabaabaa keessa tajaajila hawaasummaa argachuu qaban, hunda argachuu qaban, bishaan argachuu qaban, ibsaa argachuu qaban. Mootummaan naannoo bulchiinsa magaalota lamaanii waliin ta'e kanneen hundaayyuu hiikuuf hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Kana cimsinee itti hojjenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya amma OBN studio OBN magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu daawwannee walitti deebina. Galatoomi Beeza. Torbee lama keessatti lammiilee Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaanii kaampii keessa qubatan iddoo manni ijaarameefitti galuu jedhan walitti qabaan koree olaanaa deeggarsa lammiilee Dr. Abirraa Dheeressaa gabaasa dabalataaf Caalaa Barakaa. Akka ragaan agarsiisutti lammiileen Oromoo kumni 200 fi kumni 45 sababa Oromummaa isaaniin naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaafaman. Lammiileen kumni 500 ta'an immoo lafa naannoo Oromiyaa daangaa Somaalee Itoophiyaa irraa buqqaan. Lammiileen kun erga qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqaanii mooraa garaagaraa aanaalee fi magaalota Oromiyaa keessatti uummataa fi mootummaa naannoo Oromiyaatiin deeggaramaa turan. Namoonni hedduun baay'inaan kaampii keessa jiran rakkoof kan saaxilaman waan ta'eef saffisaan kaasuun waan murtaa'eef fedhii isaanii qorachuun hojiin qubsiisuu eegalamee jira jedhan walitti qabaan koree olaanoo deeggarsa lammiilee Dr. Abirraa Dheeressaa. Dargaggoota maatii hin horannee 6,200 filachuun leenjiin hojiif isaan qopheessu torbee lamaaf kennamee fi dhaabbilee investimentii magaalota 12 keessatti carraa hojii akka argatan hojjetamaa jira jedhan Dr. Abirraan. Lammiilee maatii qaban kanneen kaampii keessa jiran magaalota 11 keessatti manneen 12,000 ijaarsi isaanii xumuramee marsaa duraan torbee tokko namoota 18,000 ol ni qubsiisnas jedhan. Amma gaafa duraatti namni 18,000 ol hin galmannee karoorfanneetti deemaa jira. Manneen kun bu'uuraalee misoomaa hunda kan guuttatani. Lammiileen kun harki 80 ol hojii daldalaarra waan turaniif giddugalli gabaas iddoo qubannaa kana keessatti ijaaramee jira. Lammiileen qubsiifaman kun hamma hojii eegalanitti mootummaa hawaasni naannoo fi uummanni deeggarsa godhu cimseetti ufa kan jedhan Dr. Abirraan kutannoon sabni keenya wal gargaaruuf qabu hojii ajaa'ibsiisaadhas jedhan. Itti badambiitti katabamee ba'ee akkamitti namni wal bira dhaabbachuudhaaf kutee akka ka'u kan nama gammachiisudha. Qophiin kutannaa nama keenya, qophiin nama keenya yeroo ammaa wal bira dhaabbachuu wal gargaaruu nama keenya amma maatti argamee hin beeku kan argame. Ijaarsi manneen lammiilee kanaaf hirmaannaa lammiileen taasifame birrii biiliyoona tokkotti shallagamaam. Torbee lama keessatti lammiilee mooraa qubsuma keessa jiran xumurree
gara lammiilee magaalota baadiyyaa akkasumas godinaalee keessa jiran qubsiisutti gallas jedhan. Hojiin ijaarsa manneenii naannolee isaan jiranittis eegalamuu Dr. Abarraan ibsaniiru. Lammiilee kanaaf deeggarsa akaakuu biraan ga'uuf hojiin hojjetame gaarii ta'us sababa garaagaraatiin akka barbaadametti hin deemamne. Dhaabbileen idil-addunyaa lammiilee kana akka deeggaran gochuu fi imaammanni biyyattii mootummaa federaalaaf ayyamaa kanaaf nuti deeggarsan gaafannes jedhan. Deeggarsi lammiilee kanaaf godhame jajjabeessaa ta'us hojjettoota mootummaa irraas ta'e lammiilee ala jiran bira deeggarsi argame hamma yaadame akka hin taane ibsuun abbootiin qabeenyaa harki caalus akkasuma jedhan. Birriin lammiilee kanaaf baankii galee karaa of eeggannoo fi iftooman hojiirra oola. Lammiilee kana qubsiifnee biyyaa fi jiruu barsiisuuf uummanni naannichaa akkuma armaan duraa deeggarsa barbaachisu cimsee itti fufuu akka qabu koreen kun waamicha dhiyeesseera. Hojjettoonni biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa guyyaa ayyaana dubartootaa magaalaa Sabbataa qulqulleessuun kabajan. Iddoon balfitti gatamuu fi hubannoon hawaasni qulqullina irratti qabu rakkoo cimaadha jedhan hojjettoonni hojii qulqullinaa magaalaa irratti bobba'an kunniin. Gabaasa dabalataaf ammas Caalaa Barakaa. Hojjettoonni biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa guyyaa ayyaana dubartoota sababeeffachuun magaalaa Sabbataa qulqulleessan. Akka hojjettoonni dubbifne jedhanitti humna keenyan magaalaa qulqulleessinee xumuruuf osoo hin taane hawaasa kakaasuu fi hojjettoota hojii kanarratti bobba'an jajjabeessuufi jedhan. Kun hubannoodhuma uumuudhaaf kaka'umsa namatti dadammaqiinsa uumuudhaaf malee har'a nuti qulqulleessinee bakka kana furmaata ta'uu hin danda'u kun. Borillee hawaasni ilaalee hirmaachuu akka danda'uuf fakkeenya gaarii ta'uuf bakka kanatti argamne jechuudha. Hojjettoonni hojii qulqullina magaalaa Sabbataa hojjetaa jiran dubbisnes hubannoon hawaasni qulqullina naannoo fi magaalaa keessa jiraataniif qabu gadaanadha jedhu. Iddoon balfi itti gatanii fi meeshaaleen hojii kanaaf barbaachisus gufuu nutti ta'ee jira jedhan. Isuma haadhaanii amma deebinee irratti dudduubbeetti deebinee gana haadhaan ammoo kan qulqulleessinee deemne deebi'ee qoshashaa ta'a ammas deebinee isuma qulqulleessina irra deebinee baay'ee intini jedhu balleessuun karaa nu irra deemnu kan jabaadhaan jedhus jira kan immoo har'a waan nu ilaalus jira oloo makaadha dubbiin beekte. Abbaan adeemsa hojii raawwii pilaanii magaalaa fi magariisummaa magaalaa Sabbataa aadde Muluneesh Urgeechaa iddoon balfi itti kuufamu rakkoo akka qabu hubachiisuun guddinni lakkoofsa uummataa fi bal'ina magaalaa hojiin hubannoon hawaasni qulqullinaaf qabus laafadha jedhan. Dubartoota waldaalee 12 gurmeessinee hojii kanatti galchaa jirras jedhan. Magaalaan yoo qulqullina dhabdee adda durummaan kan miidhamu jiraattota waan ta'eef hawaasni kana hubatee naannoo isaa qulqulleessuu qaba kan jedhan immoo Daayireektara misoomaa fi dabarsa manneenii biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa obbo Baay'isaa Hirkooti. Hojjettoonni biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaas hojii kana cimsanii kan itti fufan ta'us himaniiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun istuudiyoo Finfinneetti qabnee dhiyaannee kanumaa gara Beezaatti isin deebisaa turte gaarii. Tigistiin galateeffachaa oduuwwan nama jiranan itti fufam. Daandiin asfaaltii nuuf hojjetamuuf waadaan galame hanga ammaatti hin raawwatamne jedhan jiraattonni godina Jimmaa magaalaa Atnaagoo. Hojicha kan fudhate abbaan taayitaa suphaa daandiiwwan Itoophiyaa barana eegaluuf hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Yeroon toleeraa bal'ina oduu kana akka taanutti qopheesseera. Magaalaan Atnaagoo magaalaa guddoo aanaa Limmuu Saqqaa wayita taatu magaalaa Jimmaarraa gara kaaba lixaatti kiiloomeetira 110 fagaattee argamti. Magaalittiin akkuma magaalota godina Jimmaa biroo giddugala oomisha bunaati. Daandiin asfaaltii magaalaa Atnaagoo keessaa kiiloomeetira 3.5 ni hojjetama jedhamee erga waadaan galame bubbuleera. Ta'us waadaan nuuf galame dhadhaa ibidda buute ta'e jedhu jiraattonni. Eeggaa asfaaltiin gala jedhame gara waggaa 10 ta'eera. Waggaa 10 keessa waa'ee faayidaa tokkoyyuu kan arganne hin qabnu. Oomishni aanaa keenya keessa kan jiruu fi asfaaltii nu dhabsiisuu hin danda'u ture. Akka Oromiyaatti miti akka Itoophiyaatti bunni duwwaa parsantaa 37 kan ba'u Jimma keessa godina Jimmaa keessa aanaa Limmuu Saqqaa fi aanaa Limmuu Gannat keessa 37. Rakkinni daandiidhaa waggaa dheeraa tureera. Innaa turu immoo waggaa baay'ee asiin galaa jedhu. Magaalaa biraarra naa galee jedhu asii kiiloomeetira 3.6 galchuu waadaa galleerra jedhanii innaa galu immoo birriin ba'uu namni birriin jirri hojiirra oolchuu uummataa waan asii oomishna si oomishama nuugii gurraacha nuugii adii si oomishama bunni diimaa asii funaanamee biyya biraatti darbee gurgurama garuu kanatti irra deemtu kun akkati beektu lafa kanarraa. Daandiin asfaaltii magaalattii keessaa dhabamuun bona awwaaraaf gannammoo dhoqqeef uummata saaxileera.
kun immoo rakkoo fayyaatiin uummata miidheera. Biyyoon kun ijoolleen keenya galgala ijee dhukkubsatee hospitaalatu deemte kiliinikiitu deemte badda kan dhukkubsatan ijji jaraa kan jaamaa jiru. Uummanni kun miidhaarra jira. Baay'ee miidhaa akkuma ilaaltu waraaraan kan ka'e dhukkubni adda addaa ni jira. Dhukkubni daddarbu nutti miidhamaa jira. Kantiibaan magaalaa Tinaagoo obbo Abdul Karim Sheenuraa mootummaa naannoo Oromiyaa irraa kontiraaktarri hojii kana fudhate abbaan taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa waggoota lakkoofsisus qabatamaan waan agarsiise hin qabu jedhani. Daandiin asfaaltii magaalaa keessaa kun kan anuuras waadaa galamee jira. Erga waadaan galamee naannoo waggaa 3 keetti kan inni jiru jechuudha. Hagammatti garuu uummanni kan keenya guyyaa guyyaadhaan nu gaafachaa jira. Garuu immoo deebiin gubbaadhaan immoo itti kennamee wanti hagamma immoo jalqabamee hin jiru jechuudha. Ammatti garuu dhiibbaawwan garaagaraa qaamni hooggansa sadarkaa aanarra jiru godinarratti deemanii qabsaa'uudhaan wanti amma deemsee wayii jalqabame wayii jira. Isas quubsaadha jennee immoo kaasuu hin dandeenyu. Abbaa taayitaa suphaa daandiiwwan Itoophiyaatti itti gaafatamaan damee Jimmaa obbo Suraafeel Taaddasa haala waliigalteetiin hojichi harkifatuu himanii. Ta'us bara kana hanga ji'a caamsaatti hojicha calqabuuf hojjetamaa jiraachuu OBN itti bilbilaan himaniiru. ባቀድነው ስኬጁል መሰረት ግን እየሄድን አይደለም። ኤክስካቫተር ስላጣን ነው የሚሉት። የድንጋይ የሚያመርተው ማሽን ማለት haala waliigalteen hojichi nu jalaa harkifateera. Maashina dhagaa oomishu dhabneeti. Gidduu kana ni arganna. Akkuma maashinni kun eegaleen dhagaa oomishaa hojii diijii eegalla. Yoo bokkaan roobu baate ji'a caamsaa keessa asfaaltii yoo afuu dandeenya. Wantiin sitti himu garuu hojiin kun dursa argateera. Warshaaleen aaraa fi balfa gadhiisan jireenya nu dhowwaa waan jiraniif qaamni dhimmi ilaallatu nuuf furuu qabaa jedhan jiraattonni magaalaa Galaan naannoo warshaa jiraatan. Waajjirri eegumsaa fi kunuunsa naannoo magaalattii immoo rakkoo kana furuuf hojii eegalee cimsee akka itti fufu beeksiseera. Taaddalee Dosaa bal'ina isaa akka ta'anutti qopheesseera. Jiraattonni magaalaa Galaan balfaa fi aara warshaalee keessaa ba'uun miidhamaa jirraa jechuun komatanii. Halkan rafuu hin dandeenyu. Faalamni isaa baatirii adda addaa qaba. Ajaa kanan jedhamne qaba. Qilleensu faalameetoo hanga maskootirra bananeetoo bullu jira. Foolii addaa qaba. Summii addaa namatti fiduu danda'a. Daa'immoonni jira. Magaalattiitti warshaaleen naannoo irratti dhiibbaa fidan 16 jiru. Akka ragaan waajjira eegumsaa fi kunuunsa naannoo magaalattii irraa argame mul'isutti. Irra caalaan to'annoo fi hordoffii godhameen fooyyeffachuutti gaafatamaa ittaanaan waajjirichaa obbo Miliyoon Laggasee himaniiru. Suuzoo, Hadid Trading, MBI, Amdihun, Detergent kan jedhaman kun rakkoo hamaa keessa warra turan garuu immoo of eeggannoo fi dubdeebii kennameen kan fooyyeffatan. Sadii irratti immoo tarkaanfii fudhachuun lama rakkoo isaanii fooyyeffachuun hojii eegaluu dubbataniiru obbo Miliyoon. Warshaan gommaa konkolaataa gubuun zayita fireenii oomishu Ikkoo Itiyoophiyaan Risaayikiling jedhamu faalama hamaa geessisaa ture cufameera. Warshaan baatirii Paagrik jedhamu immoo rakkoo isaa fooyyeffateera jedhamee hojii eegaleera. Previously there is some smell is there. It's affected by the society and some. Kanaan dura foolii badaan asii bahu hawaasa naannoo irraan miidhaa ga'uu nutti himaa turan. Kanaanis hanga fooyyessuunitti ji'a lamaaf walakkaadhaaf cufuun fooyyeffannee hojii eegallee jira. Komiin akka durii nurratti ka'aa hin jiru. Rakkoo jiru immoo ni fooyyeffanna. Isaan akkas jedhanis jiraattonni ammallee hadheeffatanii komatu. Ijoollee manatti nu dhibamaa jirti. Mana keessatti halkan immoo waggaa ka'e bakka dubbachuu illee hin dandeechu. Nyaachuu hin dandeechu. Hararraan ka'e jechuudha. Halkaniif guyyaa sanbata lamaan nutti gallakkisaa jiran ammas. Jijjiiram tokko illee hin jiru. Akka carraa ta'e osoo turtanii naannoo sa'aatii 12 booda osoo turtaniis dhugaa san argachuu dandeessu. Hojiin teeknooloojiin aara gubataa qilleensatti ba'u ittiin to'atan guutummaatti waan hin dhumneef guyyoota 45 keessatti rakkoon kun akka furamu bulchiinsi magaalaa fi warshichaa beeksisaniiru. Waliigala xiqqeessee jira jechuu hin dandeenya. Haa ta'uutii ammas naannoo sanatti kan mul'atu fooliin jira. Kanaaf yeroo gabaabaatti immoo tiriitmenti pilaantii amma hojjetame kanatti meeshaan seenee sanii guutumatti 100% tiriit gochuu haalatti danda'u waliin ilaalamee jira. Komii hawaasatii fi faalama inni achi kaasaa jirus irra deebinee yeroodha halkanis kan hojjetan yoo ta'e tarii isas hordofnee tarkaanfii kan fudhannu ta'a. Warshaan Suuzoo sooftii oomishu immoo hawaasa naannoo waliin ijaaf adaamii ture aara gubataa gadhiisu to'achuun firoomeera. Komii hawaasaa furuun milkaa'inaan nama gahaa jedhu hojii gaggeessaan warshichaa obbo Yaared Laggase. ያው ከፍተኛ ጭስ ነበረው ድርጅታችን። አሁን ግን ያው ጭሱን ከውጪ ባመጣነው ቴክኖሎጂ
ሰርተን ትሪት እያደረግን እያወጣ ነው። ኤሳ አሪ ጉባታን ገርማሌ ባሃቱሬ ቴክኖሎጂ ዳብኔ ረኮ ከነ ተዋቹ ደንደኘ ጅራ ሐዋስንሌ ገመቹን ራቀባ መጋላ ገላንቲ ወርሻን መኔን ጅሬኛቲ መጠኑን ኢቲ መርሴ ጅራ አራ ጉባታፊ በልፈ ደንገላ ናኖት ገዲሱ ቆሰቱን ታኔ ሰገሌን ሌ ኑጄቃ ጅራ ጀዱ ትራቶኒ ወርሻ ግዱ ጅራ ገረናስ ከጀራ ዳንሽ ወርሻ ግዱ ጅራ ከነከ አርቲ ጅራ አንገላ ባሳ ሁሪን ማልማል ቤለደ በቃ ጎዳ ጅራ አዲድ ትሬዲንግ እንጂራ አንገላ ባሳ ቢሻን ሁለት መካኒ ባሳኔ ቤለዶን ኡማጅረን ናኖ ካታይ ዳንኩ ስሩማ ጂሬኛ ፊንተው ኢልሙ ነማት ሚጃሙት ጉልቺስኒ መጋላ ካና ቤከቶ ዱ በከዱ ኑከኔ በከ ካና ካኔ ረጂራ namni barbaada fedhii qaba warshaan kanaan dura kenname bulchiinsi magaalaa otoon doofne kuma lamaan duratti kan kennamaa turedha isaan immoo master planiin sodoon hojjetamne naannoo aspaaltii naannoo hawaasni jiraatutti kan kennamaa ture kana akka bulchiinsa magaalaatti hooggansiis waan irratti mari'achuu qabuuf bakka garuu rakkoo hammaataa ta'e ammas nus kan jiru dhiyeessine akka bakka mijawaatti jiraatan nutis kan gaafannu ta'a jechuudha. Balaa ibiddaa har'a ganama naannoo Asaa Furiitti magaalaa Adaamaatti mudatee riizoortii Kurriftuu jedhamurra balaan gahe. Qorannoo hanga ammaan shiboon elektirikaa waltuquun balaan kun mudachuu hoteelichi beeksiseera. Fiqaaduu Biraanuu dabalata qaba. Balaa ibiddaa har'a naannoo sa'aatii 4tti magaalaa Adaamaatti mudateen hoteela Kurriftuu jedhamurratti miidhaan gahe. Balichi miidhaa cimaa osoo hin qaqqabsiisinii fi kallattii biraatti hin babal'atiin hirmaannaa hawaasaa fi qaama nageenyaatiin to'atamuu danda'eera. Hojii gaggeessaan hoteelichaa obbo Mallasaa Dajanee akka ibsanitti maddi balichaa rakkoo elektirikiiti jedhanii kan yaadan yoo ta'u poolisiin qorachaa jiraachuus ibsaniiru. የአደጋው መንስኤ ተብሎ ያው ደረጃ ነው የኤሌክትሪክ ስፓርክ ነው ከሁምስ በልቻ አህመኑት ይላለቲ ረኮ ጀኔት ያን አተውቲ ገሩ መድ በልቻ ገርፋገኛ ሲዳን ቆራተማ ጅራ obbo Mallasaan rakkoon akkanaa irra deebi'ee akka hin qaqqabneef ilaalu waliin of eeggannoodhaan akka hojjetanis himaniiru. Obbo Mallasaan itti dabaluudhaan hawaasaa fi qaamota nageenyaa ibiddicha dhaamsuu irratti hirmaatan galateeffachuun hoteelichi har'a irraa eegalee hojii isaa akka itti fufu hiru. ቃላት ያጥረኛል እንዴት ማመስገን እንዳለብኝ ራሱን አደጋ ውስጥ ከቶ ሰው ወጣቱ ibidda dhaamsuuf qaamni hawaasaa dargaggootaa fi qaama nageenyaa dabalatee hirmaataniiru. Kanaaf immoo baay'ee galateeffachuu barbaanna. Ammarraa eegallee hojii keenya itti fufna. Uduu xumurreerraa nu daawwachuu keessaniif galata argadhaa qophiilee keenya itti fufan waliin nagaan tura.